Ergaa Phaawulos gara warra Fiiliphisiyuusitti erge. Gara warra Fiiliphisiyuus boqonnaa tokko. Nuyi Phaawulosii fi Xiimotewos hojjetoonni Kiristoos Yesuus gara warra karaa Kiristoos Yesuus Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Fiiliphisiyuus jiraatan hundumaa, gara warra ilaaltotaa fi gargaartota waldaa kiristaanaatti kana caafuu keenya. Waaqayyo Abbaan keenya, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Ani Phaawulos yeroon isin yaadadhu hundumaatti Waaqayyo koo nan galateeffadha. Yeroodhuma ani kadhata kootiin hunduma keessan yaadadhutti gammachuudhaan nan kadhadha. Kadhata koo keessattis guyyaa duraatii jalqabdanii hamma har'aatti hojii wangeelaa keessaa waan qabaattaniif Waaqayyoon nan galateeffadha. Waaqayyo inni hojii gaarii isin keessatti jalqabe hamma guyyaa Kiristoos Yesuus deebi'ee dhufuutti fiixaan akka baasu nan amanadha. Waa'ee hunduma keessanii yeroon yaadummoo garaan koo waan isin bira jiruuf hidhamuu koo keessatti wangeelaaf falmuutti isa cimsee dhaabuttis ayyaana anaaf kenname keessaa hundumti keessan akka qabdan yaaduun anaaf qajeelaadha. Jaalala isa garaa Kiristoos Yesuus keessaa argamuun akkan isin yaadu Waaqayyoon beeka. Jaalalli keessan ogummaa qabaachuutti, dubbii gargar baasee hubachuuttis baay'isee itti caalaa akka adeemu nan kadhadha. Isa ta'uu fi isan taane gargar baaftanii akka qortan, guyyaa dhufa Kiristoosittis makaa malee gufuu malees akka taatan kadhachuu kooti. Ija karaa Yesuus Kiristoos qajeelummaa irraa argamuun guutamtanii ulfina Waaqayyoof galata isaatiifis ta'uuf jirtu. Obboloota ko, wanti anarra ga'e kuni wangeela bal'isuuf ba'eessa godhee hojjechuusaa akka beektan nan barbaada. Ani Kiristoosiif jedhee hidhamuun koo warra mana mootummaa warra Roomaa keessaa hundumaa, namoota warra kaan hundumaa birattis beekameera. Sababii ani mana hidhaatti galfameef obboloonni garri caalaan Gooftaa amanatanii dubbii Waaqayyoo sodaa malee dubbachuudhaaf caalaa ija jabaatani. Jarri tokko hinaaffaarraa anaan morkachuurraas kan ka'e Kiristoosiin hin lallabu. Warri kaan immoo fedha gaariirraa kan ka'e Kiristoosiin hin lallabu. Warri jaalala gaariirraa kan ka'e kana godhan wangeelaaf akkan falmuuf as kaa'amuu koo hin beeku. Warri akeeka ofii isaanii duukaa bu'anii yaada jal'aadhaan Kiristoosiin lallaban garuu hidhamuu koo irratti rakkina kaasuu yaadu. Fakkeessuudhaanis haa ta'u, dhugaadhaanis haa ta'u, akkuma fedhe ta'ee karaa fedhe iyyuu Kiristoos haa lallabamu duwwaa. Ani kanatti nan gammada, si'achis itti nan gammada. Kun kadhata keessaniin gargaarsa hafuura Yesuus Kiristoosiinis gara hiikamuutti akka na geessu nan beeka. Karaa tokkoon illee akkan hiyyeellaasifamnetti dhimmee nan eeggadha, nan abdadhas. Jiraachuu kootiinis ta'ee du'uu kootiinis ta'ee kanaan dura akkuman gochaa ture ammas guutummaa namummaa kootiin guddina Kiristoosiif hojjechuudhaaf ija jabina guutuun qaba. Anaaf Kiristoos jireenya kooti, du'uun immoo bu'aa kooti. Ittuma fufee lafarra jiraachuu kootiin caalaatti hojii ija qabu nan hojjedha yoo ta'e garuu waan ani fo'adhu hin beeku. Yaadni koo waan lama irratti wal rukuta. Ani biyya lafaa kana dhiisee adeemuu, Kiristoos bira jiraachuus nan hawwa. Kunis anaaf hundumaarra caalaa in wayya ture. Haa ta'u iyyuu malee biyya lafaa kana irra turee jiraachuun koo isiniif caalaa barbaachisaadha. Ani isin biratti hafee isin amantiitti akka guddattanii fi akka gammaddanitti hunduma keessan bira bubbuluudhaaf akkan jiru amanadheera, beekeeras. Deebi'ee dhufee yommuun ani isin biratti argamu, isin karaa Kiristoos Yesuus anaan of jajuudhaaf caalaa sababii hin qabaattu. Amma garuu akka warri wangeela Kiristoos fudhatan jiraachuun ta'utti jiraadhaa malee kan biraa isin hin dhibin. Hafuura tokkoon iddoo keessanii utuu hin socho'in dhaabbattanii yaada tokkoon amantii karaa wangeelaa argameef akka wal dorgomtan nan barbaada. Ani yoon dhufee akkasitti isin arguu, yoon dhufuudhaa baadhes akkasitti jiraachuu keessan dhaga'uu nan fedha. Isin waanuma tokkoon illee warra isinitti ka'an sodaattanii hin raafaminaa. Jabaattanii dhaabachuun keessan Waaqayyo biraa isiniif kenname. Kunis warri isinitti ka'an baduu isaanii, isin immoo fayyuu keessanii agarsiisa. Kiristoositti amanuu keessan duwwaa utuu hin ta'in isaaf dhiphachuu danda'uunis immoo isiniif kennameera. Kanatti dhama'uu koo akkuma kanaan dura anarraa argitan ammas waa'ee kootiif dhaga'aa jirtan isinis itti dhama'uu hin dandeessu. Gara warra Fiiliphisiyuus boqonnaa 2. Egaa karaa Kiristoos wal gorsuun
jaalala isaatiin wal jajjabeessuun, karaa Hafuura Qulqulluu tokkummaa qabaachuun, gara laafinaan namaaf yaaduun nuuf kennameera. Ammas isin warra yaada garaa tokkoo ta'uudhaan, jaalala tokko qabaachuudhaan, yaada walitti dabalattanii tokko ta'uudhaan, yaada tokkotti waliif galuudhaan gammachuu koo fiixaan anaaf baasaa. Gad of deebisuudhaan warra kaan ofirra caalchisaa lakkaa'a malee yaada ofittummaatiin yookiis of dhiibuudhaan waan tokko illee hin hojjetinaa. Isin keessaa addumaddaan waan warra kaanittis tolu immoo haa ilaalu malee waan isatti tolu duwwaa hin ilaalin. Yaada garaa isa Kiristoos Yesuus qaba ture qabaadhaa. Inni bifa waaqayyummaatiin utuma jiruu ulfina waaqayyummaa isa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu wanta qabatanii itti hafanitti hin lakkoofne. Inni ulfina sana gadhiisee akka waan tokkootti hin gallee of godhee bifa garbummaa nuuf fudhate. Fakkaattii namummaatiin in dhalate. Waan hundumaanis nama ta'ee argame. Inni gad of deebisee hamma du'aatti, hamma fannifamee du'utti iyyuu abboomamaa ta'e. Kanaafis Waaqayyo waan hundumaa irra caalchisee guddaa ol isa qabe. Maqaa isa maqaa kamirra iyyuu caalu kenneeraaf. Kanaanis warri bantii Waaqaa keessa jiran, warri lafarraa, warri lafa jala jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbeenfatanii akka sagadan godhe. Arrabni hundinuus ulfina Waaqayyoo Abbaatiif Yesuus Kiristoos Gooftaa akka ta'e beeksisuuf jiru. Kanaafis yaa michoota ko, yeroo hundumaa akkuma abboomamtan yeroon isin bira jiru duwwaa utuu hin ta'in caalaadhumatti yemmuun isin bira hin jirre akkasuma godhaa. Hojii fayyina keessanii wajjin waliif galu sodaadhaa fi rommaan itti fufaa hojjedhaa. Waaqayyo akka akeeka isaa isa gaariitti hojjechuudhaaf fedha akka qabaattaniif akka hojjettaniifis isin gidduutti hojjeta. Waan hundumaas guungummii fi morkii malee godhaa. Ijoollee Waaqayyoo warra waan ittiin komataman hin qabne, warra mudaa haxxummaas hin qabne akka taataniif isinis dhaloota micciiramaadhaaf karaarraa kaate gidduutti biyya lafaa irratti akka ibsaa hin ibsitu. Guyyaa Kiristoos firdiidhaaf dhufutti akkasumaan waanan hin fiiginiif, akkasumaan waanan hin dadhabiniif akkan ittiin of jajutti dubbii jireenyaa jabeessaa qabadhaa. Dhiigni koo amantii keessaan isa aarsaa qalmaa ta'ee dhiyaatu irratti akka dhibaayyuutti yoo lolaafame iyyuu ani nan gammada. Gammachuu koos isinii wajjin nan hirmaadha. Isinis immoo akkasuma gammaduun, gammachuu keessanis anaa wajjin hirmaachuun isinirra jira. Yesuus Gooftaan jennaan ani waa'ee keessan dhaga'ee garaan koo akka gammaduuf dafee Ximootiyoosin gara keessanitti erguuf nan abdadha. Ani nama akka kootti garaa qulqulluudhaan waa'ee keessaniif yaadu isa malee hin qabu. Warri kaan hundinuu waan Yesuus Kiristoositti tolu utuu hin ta'in waan ofii isaaniitti toluuf hin dhimmu. Ximooxiyoos nama dhimma baasu ta'uusaa garuu akka ilmi abbaa isaaf hojjetuutti anaaf hojjetee anaa wajjinis hojii wangeelaa hojjechaa akka ture isinin beektu. Dubbiin koo akkam akka ta'u akkuma hin bareen immoo isa gara keessanitti erguuf nan abdadha. Ofii kootiis immoo utuun hin turin gara keessan akkan dhufu Goofticha nan amanadha. Ani Ephafraadooxiisiin obboleessa koo hojiitti wal'aansoo keessattis hidhata koo isa isin wanta anaaf barbaachisetti hojjetaa akka ta'uuf ergamaa godhattan sana deebisee gara keessanitti erguun barbaachisaa anatti fakkaate. Inni hunduma keessan yaadaa waan isin dhukkubsachuusaa dhageessaniifis garaansaa dhiphachaa ture. Inni illee dhugumaa dhukkubsatee du'ee oole. Waaqayyo garuu isa maareera. Isa duwwaas utuu hin ta'in ani gadda irratti gadda akka hin dabalanneef anaafis araara godhe. Ergasii immoo isin isa arguutti akka gammaddaniif gaddi koos akka salphatuuf caalaatti ariifadhee isa gara keessanitti ergeera. Egaa maqaa Gooftaatti gammachuu guutuudhaan isa simaa. Namoota akkasiifis ulfina kennaa. Inni sababii hojii Kiristoosiif du'atti dhi'aate isa isin anaaf akka hojjetuuf ergitan raawwachuufis jireenya isaa fittee irraan ga'e. Gara warra Fiiliphisiyuus boqonnaa 3. Kanarraa kan hafes yaa obboloota ko, Gooftaatti gammadaa. Wanta an kanaan dura isiniif caafe caalaatti isiniif cimsuudhaaf keessa deebi'ee isiniif caafuun anan dhibu. Warra maqaa dhagna qabaatiin akka sarootaa foon dhagna namaa kukkutuudhaan hamaa godhan irraa of eeggadhaa. Nuyi garuu dhagna qabaa isa dhugaa arganneerra. Isa kan foonii amanachuu dhiifnee Kiristoos Yesuusiin of hin jajna. Hafuuraanis Waaqayyoof hin hojjenna. Haa ta'u iyyuu malee
Ani ofii kootii isa kan foonii iyyuu amanachuudhaaf sababii qabaachuu nan danda'an ture. Namni biraa isa kan foonii kana amanachuudhaaf sababii qaba yoo of se'e, ani immoo isa caalaayyuu sababii qaba. Dhaladhee gaafa 8ffaan dhagna qabadhe. Sanyii Israa'el gosa Beniyaamiin keessaan dhaladhe. Abbaan koo fi haati koo Ibroota waan ta'aniifis ani Ibricha maqaa hin qabneedha. Karaa seera eeguu immoo ani warra Fariisotaa keessaa tokko. Seera sanaaf hinaafuurraa kan ka'e waldaa amantootaa ari'achaan ture. Qajeelummaan seericha eeguudhaan in argama utuu ta'ee ani isatti mudaa hin qabun ture. Amma garuu Kiristoosiif jedhee wanta bu'aa anaaf qaba ture hundumaa akka waan gatameetti lakkaa'eera. Dhuguma iyyuu Gooftaa koo Kiristoos Yesuusin beekuun hundumaa irra waan caaluuf ani waan hundumaa akka waan gatameetti nan lakkaa'a. Kiristoosiin bu'aa koo godhachuudhaaf kun hundinuu anaaf waan gatame ta'eera. Akka kosiittis isa lakkaa'eera. Kanaanis an kan Kiristoos ta'ee argameera. Egaa qajeelummaan koo isa seera eeguudhaan argamu utuu hin ta'in isa Kiristoositti amanuudhaan argamuudha. Qajeelummaan kun Waaqayyo biraan dhufa, amantii irras hin dhaabbata. Kanaafis isa duwwaa beekuu, humna du'aa ka'uusaas mi'eeffachuu, dhiphina isaarraa, du'a isaarraas hirmaachuu nan barbaada. Warra du'an keessaa kaafamuu biras nan ga'a jedheen aggaama. Kanas argadhee waanan guuttadheef miti, garuu Kiristoos kan isaa waan na godhateef, anis isa kana bira ga'ee harka koo keessa galfachuudhaaf duukaa kaachuutti nan jira. Obboloota ko, ani akka nama harka isaa keessa isa galfateetti of hin lakkaa'u. Haa ta'u iyyuu malee waan tokko nan godha. Wanta na booddeetti hafe yaaduu dhiisee wanta na dura jirutti nan hiixadha. Akeeka sana bira ga'ee gonfoo warra mo'anii argachuudhaaf nan kaadha. Gonfoon warra mo'anii kunis waamicha isa Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuus itti ol nu waameedha. Nuyi hammi karaa hafuuraa bilchaatoo taane kanatti yaadaan tokko ta'uun nurra jira. Waa'ee waan tokkoof yaada biraa yoo qabaattan garuu Waaqayyo isas immoo isinitti mul'isuuf jira. Amma immoo kottaa isa bira geenye duwwaatti qabamneen deddeebina. Obboloota ko, fakkeenya koo fudhachuutti waliif galaa. Akka fakkeenya nuyi isiniif kennineetti warra jiraatan ilaalaa. Waa'ee jara tokkoo kanaan dura akkuma an si'a baay'ee isinitti hime, ammas boo'aa isinitti nan hima. Isaan yaada fannifamuu Kiristoositti diina ta'anii jiraatu. Dhumni isaanii badiisa. Garaan isaanii Waaqayyo isaaniiti. Salphina isaanii ulfinatti hin lakkaa'atu. Yaada garaa isaaniis waan lafarraatti ni hidhu. Nuyi garuu nama biyya Waaqarraati. Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achii nuuf dhufa jennee eegganna. Inni humna isaatiin bifa dhagna keenyaa isa gaddeebi'aa diddiiree akka dhagna isaa isa ulfina qabeessaa gochuu ni danda'a. Humna kanaanis waanuma hundumaa of jalan galcha. Gara warra Fiiliphisiyuus boqonnaa 4. Kanaafis yaa obboloota jaallatamoo ani arguu yaadu, gammachuu koo fi gonfoo ulfina koo michoota koos Gooftaatti jabaadhaa dhaabadhaa. Obboleettonni keenyaa Ewoodiyaa fi Sinxiiqeen maqaa Gooftaatiin yaada tokkotti akka waliif galaniif lachuu isaanii nan gorsa. Atis yaa amanamaa hiriyaa koo dubartoota kana akka gargaartu sin kadhadha. Isaan kunii Kilemensi, warri kaan hojii irratti hidhata koo warri ta'an, warri jireenya argachuudhaaf maqaan isaanii macaafa jireenyaa keessatti caafame dorgommee hojii wangeelaatti anaa wajjin dhama'aa turan. Yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa. Ammas irra deebi'ee nan jedha gammadaa. Garraamummaan keessan nama hundumaa biratti beekamu. Gooftaan dhiyoodha. Dhiyoottis hin dhufa. Waan hundumaatti kadhataa fi mataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu Waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoon qabaatinaa. Nagaan Waaqayyoo inni hubannaa nama hundumaa irra caalus karaa Kiristoos Yesuus garaa keessaniif yaada keessaniin eega. Ammas yaa obboloota ko, waa'ee waanuma dhugaa ta'ee, waanuma ulfina qabuu, waanuma qajeelaatti lakkaa'amuu, waanuma qulqulluu ta'ee, waanuma jaallatamaa, waanuma gurratti tolu, waanuma gaarii ta'ee, waanuma galata qabu yaadaa. Wanta anarraa bartan, anarraa fudhattan, anarraa dhageessan, utuun hojjedhuus waan argitan, isinis akkasuma godhaa. Waaqayyo inni nagaa kennu isinii wajjiniin ta'a. Isin amma anaaf dhimmuun keessan guutummaatti akka lubbuu godhatu gochuu keessaniif Gooftaatti guddaa nan gammade. Duraan iyyuu dhuguma anaaf hin dhimmitu turtan, garuu kana mul'isuudhaaf fucha hin arganne.
Kana jechuun koo waa dhabee komachuu koo miti. Ani akka kamittiyyuu of danda'ee jiraachuu bareera. Ani jireenya gaddeebi'aa jiraachuu beeka. Wanta barbaachisu gararraatti qabaachuus beeka. Ani waan hundumaatti akka kamittis quufatti, beelattis, irraa hafaa qabaachuutti, dhabuuttis nan beeka. Jabina Gooftaan anaaf kennuun waan hundumaa gochuu nan danda'a. Haa ta'u iyyuu malee rakkina koo hirmaachuu keessaniif gaarii gootani. Ani yeroon Maqedooniyaadhaa ka'ee naanna'a sanatti jalqaba wangeela lallabuuf ba'e isin kophaa malee waldaan tokko illee waanan argadhutti waanan baasuttis na gargaaruudhaaf hirmaattuu akka hin ta'in isin warri Filiphisiiyuus hin beektu. Tesalonqeetti iyyuu gargaarsa deddeebiftanii anaaf ergitaniittu. Bu'aansaa inni isiniif lakkaa'amu haa baay'atuuf malee ani gargaarsicha argachuuf barbaadee miti. Ammas wanti hundinuu guutummaatti na ga'eera. Kan ga'u caalaas fudhadheera. Kennaan isin ergitan akka aarsaa urgaa'aa fi qalma Waaqayyo duratti fudhatamee isa gammachiisuuti. Kennaa kana immoo Ephafroodiixos harkaa fudhadhee guuttadheera. Waaqayyo koosii akka badhaadhummaa isaa isa dinqisiisaatti karaa Kiristoos Yesuus waanuma isin barbaachisu isiniif guutuuf jira. Waaqayyo Abbaa keenyaaf ulfinni baraa hamma bara baraatti haa ta'uuf. Ameen. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an addumaddaan Kiristoos Yesuusitti nagaa anaaf gaafadhaa. Obboloonni anaa wajjin jiran nagaa isiniif dhaamu. Warri Waaqayyoof qulqullaa'an hundinuu addumaan immoo warri mana mootii warra Roomaa keessa jiran nagaa isiniif dhaamu. Ayyaanni Gooftaa Yesuus Kiristoos hafuura keessanii wajjin haa ta'u.